Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi. Gachiisuu hin dandeettu habiibi jalaa gachiisi. Ji'a takka hin jenne, ji'a takka dirra takka qabaa jirti, sunillee mammatootti dhufte. Waan takka akkanarra wallaahi billaa akkanarra waan takka ji'a takka na hafeerrinni addaan waan akkasin na wajjin dhaabatti ijoolleen tuni wallaahi akkanan na wajjin rakkatte. Alhamdulillah. Inna Rabbi tuunni mar. Ah. Kara Maleeziyaa kana yoo afaan rakkoo qaba jedha warri namni kennan. Ya Rabbi, ya Allah. Hundi keessan copy linkii godha, share godhaa, ijoolleen akkaawuntii fiddu. Copy linkii godha, share godhaa hundi keessan. Obsi, obsi mangistii biyya Rabbi si fayyisin, Rabbi si haa fayyisu. Obsi. Amin, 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 amin. Amin. Bareeda mangistii biyya gara. Thank you. Anaaf kaali qabicha Koriin koo. qaamadaa namaa qabbaneessu hin jiru naannoo san intiniin faarmaasiin. Hospitaali si fidan akka. Nama moo saree si hin jiran, nama moo saree yoo birriin hin jiraatin nama moo saree si hin jiran fuudhanii fi wanni ol sin seensisa. Abbaa kana osoo asitti namni du'e namni ashaggii kana iyyuu rabbiif jecha xiqqoo waan ashaayitee gadi wanni jette sanuu kadhaa meeqan ijoolleen meeqanuu kadhatte ashaggii kanaa kaa'yoonni bar ibidda fakkaata, ibidda akkanatti sooftii itti guuran, sooftii agasuu iyyuu rabbiif jecha xiqqoo ijoolleen kadhattee kadhattee makaraa meeqan waa itti guuranii haganayyuu ta'a. Hirribni hin jiru, akkana ta'a. Dirri takka bichaa qaba, dirri takkatti sunuyyuu amma wanni osoo rigamtee diimatte sunuu maka wanni jedhaa. Alhamdulillah. Inna Rabbi guddaa. Abshir, abshir, abshir. Mucaalee sana dhaqee akkaawuntii barbaaduu deemu. Qoy, akkaawuntii nama biraa irratti ergame beektee, akkaawuntiin asirraa ijoollee irraa fuudhaa jira, nama biraa ergame irratti. Ati ka akkaawuntiin qopheessin galtii seentaa eda qopheessin hin jenne. Yaa, akkaawuntiin qophaa'ee diimotatti ba'e malee akkaawuntiin qophaa'ee jiraati, numa bira jiraati. Mucaan nu bira ba'ee wannaa ta'e dhufee jira qoy. Iluu bira hin jiru, iluu keessa. Alhamdulillah. Hundi keessan copy linkii godhaa, tap godhaa gaa'e. Linkii qubaa tap godhaa bee. Harka sadaffii dhalan maralaadhime. Ala. Sadaffiin akkanatti. Salaam alaikum. Akkana mataa na dhoosa. Akkanatti jedhame sadaffii. Sa'aatii 1 gaddeeffate, sa'aatii 1. Sa'aatii 1 gaddeeffadhe, sa'aatii 1 sadafii. Sadafiin kan mataa na dhoosu. Harka jala qabee. Rabbi. Yaa Rabbi galanni si haa gahu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Waan Maandeellaa bira jira. Maal jette? Eessa duraan seenaa tiktookii moo karaa yuutuubiidha moo karaa miidhaan? Ati tiktookii qabda moo yuutuubii qabda? Bakki fayyadamaa hin ilaala malee tiktookii illee fayyadamaa yaa'u ittiin beekuree muuxannoo isaa kanan qabu. Muuxannoo miidiyaa barbaadda? Ee kaasilaa osoo argadhe wajjin haasa'uu fedhamee waan xiqqoo wayii keessaan. Baasii dawwala. Tiktookiiti. Baasii dawwala. Ammuma kana seenaa. Ammuma kana kootu ammuma kana madaamin jirti? Maali gaa madaa isaa na gaafattee. Madaami raffisi kootu booda si lolti. I love you, I love you, Amma dhugumatti ati ijoollee asiidhaa jedhani kana qalbii maa siin jedhe wallaahi fi miidiyaa kana nama hedduu takkaaf jawwaa ture. Bilbila barbaadu. Xiqqoo hirkadhu mucaa. Xiqqoo hirkadhu. Cinaa tokkotti hirkattu turee dadhabde akkatti. Copy linkii godhaa jira. Taappii godhaa mee taappii godhaa hundi keessa. Haga akkaawuntii filatanii silkii qubaan tuttu qaba. Hundi keessa. Yookiin silkii guddisuuf beekan Mucaan fagoo jira. Boonsaa boonsaa ol galchee obboleessaa obboleessaa. Boonsaa bari'oo. Eessa jira? Biyya jira inni biyya jira. Hello. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Nagaa. Nagaa. Bar keessan si barreessaa ture waasaappiin si kaa'ee ture iyyuu torbee darbde keessa. Waasaappiin si bilbilaa ture nyaata hin kaasne miseejillee si kaa'e abbaa kasiidhaallee si ergee ture. Amma ka bilbila waan darbee rakkoo miti ammumaa gahaadha. Mucaan akkamitti biyyaa bahee dura akkamitti baafta waa'ee mucaa kanaa nutti himee boonsa. Wallaahi mucaan warra jalaa badeetiin hin bee warri sama deemee dallaala irra jiru dhageenye malee haga inni deemee achi ga'ee iyyuu nu qubaa hin qabnu silkii kana bulee isaa agarree. Wallaahi achi ga'ee achi nu bilbilu agarree nu yeroo kana ba'ee fi yeroo kana deemee isaatu hin beeknu kam achi nu dawwalu agarre. Liibii hamaatumaa isin dawwalsiisanii? Baale marra sobanii oofanii? Baale marraa fuudhanii deemanii kam achi nu dawwalu agarre. Akka biyyaa hayyaa bar yeroo dawwalu dallaalli qabee silkii nu dhageessaa tumaa bar nu dhageessaa wannaa godhaa bar. Guyyaa meeqa tuman? Guyyaa 3. Maashaallah isin warra jaba dheefa guyyaa 3tti baaftan wallahi nama baatii meeqa waggaa meeqa achi jiru jira warra jaba. Meeqa kafaltanii baaftan? 650 kafalan 650. Doolaara birri Itoophiyaa 650. Okay. Amma kaayyoon keessan maal achi wucca garii baran oofachuudha moo biyya deeffachuudha kaayyoon haadha Mucammaan amma achuma yaala nu argatee nu haa fayyuudha. Achuma yaala argatee nu haa fayyuudha kaayyoon keenya. Okay. Akkaawuntii mee ijoolleen Oromoo waan ittiin yaalamu warri gargaaruun dhabamu. Akkaawuntii filmee akkaawuntii isa irratti gargaaruu dandeetta barbaadda. Akkaawuntii. Eesh as jala si barreessa moo? Wayi si adaba. Yoo asirratti bahe wayi si adaba. Afaan. Hin jira asirra. Ay suuraadhaan ni jira. Afaanumaan sitti himaa qoy bakka. Homaa rakkoo hin qabu. Kaay viidiyoo gaay hundumti keessanuu mucaa kana waan qabda hin bira dhaabadhaa. Qalbii haadhaaf abbaa waan qabdu gurgurattee guyyaa sadiitti hattuu harkaa baafattee gad deebisaa filiis rabbumaa jedhaati. Akkaawuntii amma jala kun barraa jiraati jala. Moomentii yeroo akkaawuntii wayitu mul'ata mucaa. Silkii kaan silkii lamaan nan dhaggeeffatinaa kanuma qofaan dhaggeeffadha waan isin jedhe godhaa inni tolcha. Tolcha. Si kaa'ee jira asli. Qabadhu qabadhu. Biyya Liibiyaatti sobanii biyya irraa geessanii Liibiyaatti eegatumanii qaamni dachafanii booda warri 600,000 kafaleetiin hin baafate amma baay'ee miidhame birri isaa kun baay'ee miidhame ciisuu hin danda'u akka jiruun duyda kana irraa qalanii sadafiin caccabsanii qaama isaa kana guutuu bishaan ho'an duyda kana qalanii soo kanaaf amma rabbiin hattuu harkaa baaseera amma waan ittiin yaalamu dhabe biyya Liibiyaa keessatti waan ittiin yaalamu dhabe rakkoo keessa jira. Mana nama yaalamne mana nama mallaqa hin qabne mana yaalaa ol naqan Liibiyaatti. Soo kanaaf hundumti keessanuu jechuun abbaan rabbiin hin laaffise hin tuffatina hin tuffatinaatiin birrii 100, 200, 1000, 50, 500 jechuun abbaan rabbiin hin laaffise abbaan rabbiin hin laaffise jechuun obboleessa keenya kana bira dhaabbadhaa lakkoofsi akka herreega baankii isaa 1000 44 62 97 94 9 Muhammad Umar jedha. Lakkoofsi bilbilaa 0918 69 75 15 hundi keessanuu bira dhaabbadha. Mee waadaa seenaa kan namni bira dhaabbata. Namni amma ammuma ergitaniif yoo jiraattan risiitii na ergaa risiitii keessan eegaa jira. Warri waadaa seentan yoo jiraattan koomentii irratti barreessaa. Koomentii keessan eegaa barreessaa hundi keessan. Mee koomentii irratti ilmi bismillaahi rabbi balaanarraa haa qabu. Hamtuun akkanaa zarii zartaati yommuu mudatin ilmaa ilmee kiyya mudatin warri jettan. Koomentii jalqaba koomentii jalqabaa eenyuun waadaa jalqabaa waadaa jalqabaa waadaa jalqabaa koomentii keessan argaan jiru waadaa jalqabaa wuch dhiira moo dubartiidha waadaa jalqabaa waadaa jalqabaa. Guys waadaa jalqabaa mee dhiira moo dubartii waadaa jalqabaa. Koomentii natti mul'ataa jiru koomentii barreessaa jirtanii. Akkaawuntii meetii akkaawuntii isinitti hime waadaa seeni Arsii King 5000 Fooziyaati ya rabbi sirra haa jaalatu Fooziine Fooziin 5000 jettee rabbi sirra haa jaalatu Foozitti koine ቆንጆ thank you so much Fooziin 5000 jettee namni biraa. Warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Asli. Wayi. Amshir amshir sibira jirra rabbiin isaa fayyisu in erge siif ergaa rakkoon qabu. Thank you galatoom. Abeeta. Eesi beeku. Waa waadaa guutu malee namni waadaa onnoo godhu. Ni Oromoo 5000 jettee Makiin 3 jettee rabbi sinirra haa jaalatu rabbi sinirra haa jaalatu. Fooziitti yaa rabbi si haa mirkeessu fee rabbi si haa mirkeessu. 3000 jettee rabbi si haa mirkeessu. Namni biraa. Namni biraa. Waanuma yaalatti amma ittiin yaalamu. Balaa guddoo rabbi gabaasee waan ittiin yaalamu. Zeddii koo 5000 ቆንጆ rabbi si haa milkeessu zeddi rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu. Hamdiyaa 3000 jette rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu Hamdiyaati. Namni biraa ati anaa fi 3000 jette milkaa'i milkaa'i. Gargaarsi uummata xixiqqaa akkana kana kanaas waan guguddaa waadaa seera. Maasha Allah rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu. Namni biraa. Barreessi asli maal barreessume? Maal si barreessu account number 200 Samiiraa Shawaa 200 keessatti Jaakoo Dadar 3000 maashaallah Jaakoo kiyya rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu Jaakoo kiyya namni biraa jabaadhaa wamma yaalatti waan ta'eef iizidha bar Abdoo 200 keessatti riyaala moo birrii Itoophiyaati moo dirhama moo birrii eessatti 200 Abdoo jabaadhaa kan namni biraa riyaala Su'uudii Arabiyaa 200 gadaa. Thank you so much Mangistii kiyya rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu. Namni biraa.